Akka mul'atanii egaa biyya keenya Itoophiyaa keessatti dhibeen Marburg virus namoota 8 akka galaafatee kan beekamudha. Biiroon eegumsa fayyaa Itoophiyaa gabaaseera. Egaa dhukkubni kun maqaan moggaafamni isaa maalirraa ka'ee akkamiin daddarbaa haala kamiinis wal'aanamuu fi to'achuu dandeenya isa jedhu wajjin ilaalla. Dhibeen moggaafamni Marburg jedhamu kan maqaan isaa dhufee akka lakkoofsa Awurooppaatti bara 1967 biyya Jarman magaalaa Marburg Frankfurt irraa yeroo jalqabaaf dhibeen kun waan mul'ateef maqaan moggaafamni kanarraati maddee. Egaa yeroo dhumaaf immoo bara dheengaddaa 2027 biyya Ruwaandaa keessatti egaa namoota baay'ee ajjeesuudhaan kan beekamudha yookaan immoo hundi keenya iyyuu akka beeknu kan ittiin daddarbu tokkoffaa qamalee fi booyyee bineensota bosonaadhaan haaluma kanaanis simbirroo halkaniin namoota irraa gara namootaatti immoo kan inni daddarbu dhangala'aa qaama keenyarraa ba'uun fakkeenyaaf dhiiga qaama keenya ba'uurraan namoota tokkorraa gara nama biraatti daddarbuu danda'a. Haaluma kanaanis uffata vaayirasii kanaan faalamee yoo nuti uffannee haala salphaadhaan daddarbuu danda'a. Egaa haala kamiin wal'aanama? Egaa maayikirooorgaanizimii keessaa vaayirasiin qoricha hin qabu akka beekamu. Dursinee vaaksiinii fudhachuu dandeenya yookaan immoo kittibaata malee vaayirasoonni maal hin qabanii qoricha hin qabanii. Kanaaf wal'aanni nuti taasisu kan talaalliin nuti fudhannu hin jiru. Garuu maal gochuu dandeenya? Dhangala'aan qaama keenya keessaa bahee akka nuti miidhamne bakka isaa kan buusuu danda'u dhangala'aa gahaa ta'e fudhachuu qabna. Inni biroo immoo tasgabbaa'uun baay'ee barbaachisaadha. To'achuu immoo kan dandeenyu babal'atee namoota baay'ee tarii miidhuu akka hin dandeenye yookaan immoo haala salphaadhaan nama hedduu kan biyyatti akka hin daddarbine tokkoffaa akka sila kaasuuf yaaletti dhibeen kun nama tokkorraa gara nama birootti kan daddarbu bosona qaamolee foon qamalee yookaan immoo booyyee yoo nyaannedha. Kanaaf magaala ispeeshaalii gara naannoo bosonaa jiran foon bosonaa adamsuudhaan nyaachuu irraa of qusachuudhaan haaluma kanaanis walqunnamtii saalaa namni tokko dhibee kanaan qabamee amma dhibee kanarraa bilisa ta'eera jedhamee amma beekamutti yookaan immoo qoratamee amma beekuu danda'utti walqunnamtii saalaa gochuurraa of qusachuudhaan inni biraa immoo namarraa gara namarraa biraatti kan daddarbuu danda'u dhangala'aa qaama keenya keessaa ba'uurraa waan ta'eef amma dandeenye namni dhibee kanaan qabamnaan uffata isaa yookaan immoo dhangala'aa qaama sana keessaa baheen akka nuti hin saaxilamne sanarraa of qusachuu qabna. Waan na dhaggeeffattaniif baay'ee galatoomaa nagaatti.